kan isinitti Mansuraa Sabaachim. Oduu keenya jalqabaatiin xiinxallaan siyaasaa Jawaar Mohaammed uummata hiikkachiisanii haleellaaf saaxiluun misoomni gufachuun waliigalatti qeen Oromoo iddoo du'aa fi salphinaa ta'uun dhugaa haalamuu miti jechuun garuu ammoo badii Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru kanaaf hidhattoota bosonaa qofa irratti maxxansuun hin danda'amu jedhe. Jawaar Mohaammed haasaatti mana pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa caffee Oromiyaa irratti taasisan hordofee badiiwwan Oromiyaa keessatti raawwataman walakkaan humna mootummaan raawwatamee jedhe. Uummata hidhannoo hiikkachiisuu, misooma gufachiisuu, manna qonnaan bulaa guboom gufachuu haala baruu fi barsiisuu mallaqaaf jedhanii nama guruu fi badiiwwan Oromiyaa keessatti dhaqqabaa jiruuf qaamonni lachuu gaafatamummaa jalaa akka hin baane ibseetii jira. Tokko basaasaa mootummaa jechuun yoo rakkisu kun ammoo galaa warra bosonaatiif geessitan jechuun dararaa irraan gahurraa ka'uun qonnaan bulaan oorruu dhaqee oomishatu erga hanqatee waggoonni lakkaa'amanii jiru jedha Jawaar Mohaammed. Daldalaas yoo taate tokko butee bosona geessuun kun ammoo hidhatti darbuun dabareen maallaqa saamuun kasaarsuun waan barameedha. Kanarraa ka'uun daldalaan humna qabu irra jireessi godinoota Wallaggaa, Shawaa fi Gujii gadi lakkisee gara Finfinnee fi naannoo ishii waan godaaneef sochiin dinagdee magaalota godinootaa fi aanota hedduu keessatti miidhamee jira jedhe. Marii araaraa Taanzaaniyaatti taasifamaa ture akka gufatu qaamonni lachuu gahee qabaachuu kan eere Jawaar Mohaammed haasaan eegaleen duula waraanaa bifa haaraan labsuu fi olola miidiyaa isanii wal shakkii hammeessanii marii haala gaariirra ture summeessuun isaanii waan haalamuu miti. Ammas taanaan jarri mootummaa yaada lolaan warra bosonaa dhabamsiifnee nagaya buufnaa jedhu dhiisuu qabu jedha Jawaar Mohaammed. Ilaalchi kun waggoottan jaan darbaniif yaalamee bu'aa buusee yoo jiraate lola gidaamii ture godinoota Oromiyaa 17tti babal'isuudha jechuun dargaggeessi hedduu bosona kan seenee baratee eebbifamee hojii dhabuun isaan qatee qe'ee haadha abbaatti hidhaan ajjechaa fi reebichi guyyuu raawwatamuu jiraachuu dadhabeetii jedheetii jira. Nageenyi bu'ee dirreen siyaasaa bal'atee dhiibamuun kun hamma hin hafinitti dhiibbii ajjeefamuun yookaan harkaa kennatuun kumaatamni bosonatti galuun ittuma ufaa jedha namni siyaasaa Itoophiyaa kun. Akkuma waggaa jaan durarraa eegallee warwaachaa turre lolli kun kan itti wal injifachuun danda'amu miti. Gidiraa sabaa fi kufaatii biyya hammeessuu yoo taate malee badhaadhinnis ta'e bilisummaan wal waraansaan Oromoof dhufu akka hin jirre yaalii waggoottan darban gama maraan godhamaa ture irraa arginee jirre jechuun rakkoo Oromiyaa keessaa kana furuuf dhukaasni furmaataa miti kan jedhu Jawaar qaamoleen lachuu gara marii araaraatti deebi'uu qabu jedheetii jira. Oduu keenya itti aanuun miidiyaa biyyaalessaa Ethiopian Broadcasting Corporation yookaan EBC keessatti neetwoorkiin malaammaltummaa olaanaan jiraachuu sanadni keessoo dhaabbatichaa TOMN argatee mul'iseetii jira. Hooggantoonni fi hojjettoonni EBC baay'inaan dhalattoota saba tokko qofa ta'uu sanadichi addeesseetii jira. Hooggantoota sadarkaa garaagaraa EBC 237 keessaa 75 dhalattoota saba Amaaraa ta'uu sanadii kun eeree jira. Bal'inni oduu kana akka itti aanutti dhiyaata. EBC'n akka miidiyaa biyyaalessaa tokkotti gochoota malaammaltummaa hordofee saaxiluu osoo qabuun ofii isaatiin yoo jiddu gala malaammaltummaa fi loogii ta'uu maddeen keessoo dhaabbatichaa ibsaniitii jiru. Barootaaf namoonni EBC akka hooggananiif muudaman namoota malaammaltummaa keessatti muuxannoo qabanii fi hariiroo isaanii waliin qaban gara dhaabbatichaa fiduun caasaa saamichaa uummatanii saamaa turuu sanadichi mul'iseetii jira. Addatti bara 2009 lakkoofsi Itoophiyaa irraa jalqabee namoonni miidiyaa biyyaalessaa EBC keessatti qaxaraman namoota naannoo tokkoo ta'uu kan eeruun ragaan sanadaa kun yeroo namoota fudhatan dursanii odeeffannoo fudhachuun nama isaaniif ta'uu dhaabbaticha keessa galchuun saamicha raawwataa turan jechuun ibsa. Kun iccitii beekamaa hojjettoota sadarkaa gadii irraa jalqabee hanga hooggantoota olaanoo dhaabbatichaa fi gita hojii garaagaraa irra jiraniitii jedha. Ministeera muummeetiin muudamee waggoota lamaaf EBC hoogganaa kan ture Fissahaa Yittaagazoo dhaabbaticha keessatti riiformii taasisa jechuun firee isaa fi namoota isatti dhiyaatan gara dhaabbatichaa fidaa turuun sanada kana keessatti ibsameetii jira. Haala kanaan Fissahaa Yittaagazoo kontiraaktara ijaarsa kompleksii miidiyaa fi ijaarsa istiidiyoo irraa kaasee hanga humna namaatti kutaa seeraa irraa miidiyaa saayibarii instituutii leenjii fi qorannoo kutaalee caasaa EBC hunda keessatti ilma obboleessaa mi'eessumaa fi obboleessa haadha warraa fi firoota garaagaraa dhaabbaticha keessatti qaxaraa turuu fi neetworkii saamichaa diriirsaa turuu ibseetii jira. Waggoota lamaan darban keessa namoota haaromsa jedhameen dhaabbatichatti dabalaman keessaa 75 firoota dhiyoo fi hiriyoota Fissahaa Yittaagazoo akka ta'e sanadichi eereetii jira. Namoonni kunneen muuxannoo fi gomsaan kan achi galan osoo hin taane wal beekumsaa fi furmaan dhaabbaticha keessatti kan makaman ta'uu ibsameetii jira. Walumaa galatti hooggantoota sadarkaa garaagaraa EBC 237 keessaa 75 dhalattoota saba tokkoo ta'uun sanadni kun ibseetii jira. Kanneen hafan damee afaan Oromoo, Sumaalee, Tigraay fi Affaar irra hojjetu jedha sanadichi. Hojiin dhaabbatichaa itti aanaan hojii gaggeessaa osoo jiru itti gaafatamaa waajjira miidichaa kan ta'e obbo Mulaalanyim Mallasaatiin hoogganamaa jira jedha. Paartimantoota miidichaa 50 keessaa daayireektaroonni
dipaartimentoota 34 dhalattoota Amaaraa akka ta'anis ibsa. Dhalattoonni Oromoo ga'umsa olaanaa qabanii fi dandeettii dhaabbaticha geggeessuu qaban bakka homaa murteessuu hin dandeenyetti ramadamuu fi dhiibbaan bal'aan irratti raawwatamuu sanadichi addeessitii jira. Dhaabbaticha keessatti bakkeewwan furtuu dhaabbatichaa kanneen akka oduu fi dhimmoota waqtaawaa, chaanaalii bashannanaa, chaanaalii televezyiinii fi damee leenjii, damee qabiyyee uumamu, damee teeknooloojii miidichaa, damee raadiyoo fi televezyiinii, dipaartimentii seeraa, dipaartimentii odiitii, dipaartimentii karooraa, dipaartimentii dhimma dubartootaatii fi kanneen biroo kan hoogganan dhalattoota saba Amaaraa ta'uun sanada kana keessatti himameetii jira. Mootummaan gocha sirmaleessaa fi malaammaltummaa dhaabbata miidiyaa biyyaalessaa keessatti dagaage kanarratti tarkaanfii fudhachuun saamicha qabeenya biyyattii irratti raawwatamu akka dhaabu maddeen gaafataniitii jiru. Oduma EBCtiin baajanni gamoo EBC Shagolee Media Complex fi Studio ijaarsisuuf ramadame seeraan ala nyaatamaa akka jiru odeeffannoon OMN keessoo dhaabbatichaatti argatee mul'ise. Aragaan sanadaa maddeen keessoo OMN ergan akka mul'isutti hojiin ijaarsa gamoo Shagolee Media Complex fi ijaarsa Studio akkasumas bittaa meeshaalee teeknooloojii kan kenname firummaa wal beekumsaa fi walitti dhiyeenya akkasumas faayidaa dhuunfaatiin ta'uu ragaan sanadaa OMN argate saaxileetii jira. Gamoon kun hanga ammaatti ijaaramee kan hin xumuramne yoo ta'u qulqullinni isaa sadarkaa gadaanaarra akka jiru ibsamee jira. Ammas bal'inni isaa akka taanutti dhiyaata. Meediyaa biyyaalessaa Itoophiyaa kan ta'e EBC keessatti qabeenya biyyattii gareewwan muraasniin firoomaa fi wal beekumsaan dhaabbaticha dhuunfatan saamaa jiraachuu ragaaleen sanadaa fi maddeen keessoo dhaabbatichaa himaniitii jiru. Waggaa lama dura EBC'n gamoo irra ture irraa gara mooraa magaalaa Finfinnee naannawa Shagoleetti argamutti teessoo isaa jijjiiruuf gamoo miidiyaa koompileeksii ijaarsisuu jedhuun sochii erga jalqabee kaasee namoonni maatii tokko ta'anii fi hiriyyummaan dhaabbaticha keessa wal ijaaran qabeenya dhaabbatichaa saamaa turuu isaanii eera sanadni OMN dhaqqabe. Ijaarsi gamoo miidiyaa koompileeksii fi ijaarsa studio birrii biliyoona takka tuqaashan itti bahee rakkoo qulqullina ijaarsaa qabaachuun eera sanadichi. Hojii ijaarsaa kana kontiraaktaraa wayita kennamuun firoomaa walitti dhufeenyaa fi faayidaa hooggantoota dhaabbatichaa yeroo sanii kanneen akka Fissaa Ittaagasuun giddu galeeffateetiin jedhan maddeen. Piroojeektiin ijaarsa Shagolee fi bittaan meeshaalee teeknooloojii miidichaa hanga ammaa xumuramuu dhabuun hangam kontiraaktaroonni rakkoo akka qaban kan mul'isuudha kan jedhan maddeen. EBC akka hoogganuuf muummicha ministeeraatiin kan muudame Fissaa Ittaagasuun dhaabbaticha jiddu gala maatii isaatii fi firoota isaa godhee deemee jira. Hoogganaa EBC kan ture Fissaa Ittaagasuun kontiraktara ijaarsa gamoo Shagolee Miidiyaa Koompileeksii fi Istiidiyoom faayidaa isaa eegsisuu danda'utti kennuun qabeenya biyyattii saamuu isaa ibsa ragaan sanadaa OMN argate. Ijaarsa gamoo Shagolee Miidiyaa Koompileeksii fi Istiidiyoo jalqabuu isaa hordofee itti aanaan hojii geggeessaa dhaabbatichaa obbo Nabiyyuu Baay'ee sadarkaa itti aanaa hojii geggeessaatti gaafatamaa damee kalaqa miidichaa ta'uun erga muudamee namoota isaaf ta'an gara dhaabbatichaa fiduun neetworkii saamichaa ijaarrataa turuu ibseetii jira. Dabalataan obbo Geetinnat Taaddasaa, obbo Mulaalanyi Mallasaa fi obbo Geetahuun Timaa bara baajataa 2015 kontiraaktaroota hojii koonistiraakshanii hojjetaa turan shan mallaqni isaanii miiliyoona 200 fi miiliyoona 90 akka kafalamuuf yoo barbaadan dhibbeentaa 10 dursanii isaaniif akka kennan dhoksaan xalayaan beeksisuu isaanii sanadichi eereetii jira. Caasaan saamichaa firummaa fi hiriyyummaa irratti hundaa'uun dhaabbata miidiyaa biyyaalessaa EBC keessatti diriiree kun hanga waajjira ministeera muummee dhaqqabuun Diyaaqoon Daani'eel Kibrat fa'aatti diriiree jiraachuu ibseetii jira. Caasaa Fissaa Ittaagazuu ta'uun isaanii kan dubbatamu obbo Geetinnat Taaddasaa neetworkii saamichaa fi seeraan alaa kanaan waajjira ministeera muummee waajjira ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa hanga imbaasii Itoophiyaa gamtaa Imireetota Arabaatti diriirsuun karaa hoogganaa kutaa teeknooloojii miidichaa obbo Ballataa Subaalaw gaafatamaa dhiyeessii obbo Geetahuun Timaa gaafatamaa waajjira obbo Mulaalanyi Mallasaa wajjin haala mijjeessitoota ta'uun gochoota seeraan alaa hojjetaa turuu isaanii maddeen keessoo dhaabbatichaa ibsaniitii jiru. Caasaa biyya alaatii qaban akka carraa gaariitti fayyadamuun bu'aa dhuunfaa isaanii argachuuf jecha caalbaasii tokko malee namoota isaanii Dubaayitti argamutti dhimma bahuun bittaa meeshaalee teeknooloojii birrii miiliyoona 80 raawwataa jiraachuu isaanii sanadicha keessatti ibsameetii jira. Obbo Geetinnat Taaddasaa hojii geggeessaa olaanaa ta'anii dhaabbatichatti erga dabalamanii obbo Mulaalanyi Mallasaa fi obbo Geetahuun Timaa waliin ta'uun faayidaa hin malle argachuuf jecha qabeenya dhaabbatichaa qisaasessaa jiraachuun ibsameetii jira. Namoonni kunneen qabeenya dhaabbatichaa akka dhuunfaatti itti fayyadamaa jiraachuun kan mul'isu ragaan sanadaa maddeen keessoo dhaabbatichaa irraa argate laaptooppii maakii birrii 420,020 moobaayil harkaa birrii 340,040 akkasumas konkolaataa 3 fi boba'aa konkolaataa 2 dhoksaan kuufama koorporeeshinichaa irraa hayyama obbo Geetahuun Timaatiin fayyadamaa jiraachuu ibsa. Hojii geggeessitoota olaanaaf konkolaataan 2 kan hayyamamuuf ta'uyyuu isaaniif garuu konkolaataan 3
kennamuun tokko deddeebisa ijoollee isaatiif itti fayyadamamaa jiraachuun eerameetii jira. Kun ammoo dambii dhaabbatichaa kan faallessu ta'uu ibsameetii jira. Saamichi dhalattoota saba tokkootiin dhaabbilee mootummaa federaalaa keessatti raawwatamaa jiruun qoratamuun malaammaltoonni seeratti akka dhiyaatanii fi dhaabbileen hundi saboota hundaaf walqixa banaa akka ta'an gaafatamaatii jira. Oduu keenya birootiin godina Salaalee aanaa dharraatti sababa rakkoo nageenyaan uummanni rakkoo ulfaataa keessa jiraachuu jiraattonni himan. Daandiin dharraa Fiichee fi Finfinnee wal qunnamsiisu laga Jamaa irratti caasaa fi humnoota finxaaleeyyii faannoo Amaaraan cufatee uummata rakkoo ulfaataaf saaxilee jira. Wabii xilaa'uun bal'ina qaba. Daandiin dharraa gara Fiichee fi Finfinnee geessuu erga cufatee waggoonni 3 ol darbaniiru jedhame. Dhukkubsataan deessuun akkasuma namoonni dhimma hojiif deddeebi'an furmaata dhabuun rakkoo ulfaataa keessummeessaa jiru. Uummanni aanichaa karaa tokko humnoota finxaaleeyyii faannoo Amaaraan karaa biraa immoo humnoota mootummaan qabata deeggartoota waraana bilisummaa Oromoo jedhuun hidhamaa fi ajjeefamaa jira jedhan. Guyyaa 5 dura dubartiin jiraattu magaalaa dharraa taate tokko dhibee kaleen qabamtee yaalaa fayyaaf gara Finfinnee hospitaala Xuqur Ambassaa deemuun yaalamaa osoo jirtu dheengadda lubbuun kan darbite maatiin daandii ittiin reeffa fudhatanii galan dhabuun achumatti awwaalanii jedhu. Kun sababa daandiin ambulaansiis ta'ee konkolaataan deemuu hin dandeenyeef kan jedhan humnoota finxaaleeyyii kana dhoksaan kan deeggaru bulchiinsaa fi nageenya aanichaa fi caasaa mootummaa keessatti humnoota finxaaleeyyii kana tumsuuf ijaaramanii jedhu maddeen odeeffannoo OMN. Guyyoota muraasa dura bulchaa ganda Kaarraa Mudhii Qooraa kan ta'e obbo Mustafaa Awwaluu qabata ati waraana bilisummaa Oromoodhaa jedhuun erga hidhanii booda nama Saayidii Alii jedhamu dhalataa naannoo Amaaraa ta'e bakka isaa buusuun bulchaa gandaa taasisuun muudanii jedhame. Obbo Mustafaan nama uummanni jaallatu sababatti barbaaduun erga hidhanii booda fedhii fi filannoo uummataa malee naannoo biraarraa nama biraa fiduun bulchaa gandaa taasisee kan muude hoogganaa bulchiinsaaf nageenyaa aanaa dharraa obbo Allabbaachoo Hayilemaariyaamii jedhan. Uummanni konkolaataa fe'isaan kaan aanaa dharraa irraa gara Fiichee daldalaaf deemu warra yaaluu kaan sababa rakkoo nageenyaan qe'isaa gadi lakkisuun deemuuf yaalii kan taasisan kaan immoo warra kanaan dura qe'isaan irraa buqqa'ee Fiichee jiru gara qe'isaanii aanaa dharraatti deebi'uuf daandii gubbaa ba'anii dhaabbatu. Daandii laga Jamaa kanaan uummanni deemuuf yoo yaale konkolaataa deemuuf yaale dabalatee uummanni waan qabu mara saamamaa kan jedhan uummanni deemuuf yaalullee lubbuu ofiitti murteesseetii jedhu. Kana kan raawwatu immoo humnoota finxaaleeyyii faannoo Amaaraa fi kanneen isaan deeggaran caasaa mootummaa keessa jiran ta'uu maddeen OMN himaniiru. Humnoota finxaaleeyyii kana tumsuun konkolaataan akka hin deemne warri dhorkan hojjettoota waajjira geejjibaa ta'uu himu maddeen OMN. Konkolaataa ba'uuf yaalan qarshii hanga 20,000tti kaffaltan malee hin baatan jechuun konkolaataan akka hin baanes danqaawumuu jedhan. Sababa waan aanichaa ba'us ta'ee galuu hin jirreef uummanni qaala'insa jireenyaa ulfaataaf saaxilamee jiraachuu himu. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa ammayyaa keessatti humnoonni finxaaleeyyii faannoo uummata ajjeesaa fi saamaa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa miidiyaan neetworkii dubbise himan. Torbaan darbe keessa guyyaa kamisaa ganda Shonkee Abbukkoom jedhamu keessatti dargaggoota 3 mana isaaniitti ajjeesuu hordofee naannichi haala nageenyaa yaaddessaa keessa jiraachuu himu. Humnoonni finxaaleeyyii faannoo kunneen gandoota aanaa ammayyaa godina Guraagee waldaangeessan akkasumas gandoota godina Guraagee aanaa ammayyaa waldaangeessuu qubsuma taasifatanii jiru jedhu ammas wabii xilahuun dabalataa akka taanutti qopheesseera. Obbolaan lamaan miidhagsaa Caaluu fi Mulgeetaa Caaluu dabalatee hiriyyaan isaanii isaan waliin ture Waaqjiraa Dayeessaa jedhamu torban darbe guyyaa kamisaa halkan naannoo sa'aatii 6 mana isaaniitti itti seenuun haala suukkanneessaan humnoota finxaaleeyyii kanaan ajjeefaman. Adoolessa 20 bara 2024 obbo Dassuu yookaan Mustafaa Itaa fi obbo Shaambal Irranuu jiraattota magaalaa Qotaa kan ta'an osoo motorsaayikiliin deemaa jiranii humnootuma mootummaa kanaan ajjeefamuu OMN gabaasee ture. Sana duras aanuma sana gandaa Biyyee Jabbilaal Gooxii Gaallee jedhamutti namoota 11 ajjeesuun namoonni gara 4 ta'an immoo madaa'uu OMN gabaaseera. Godina Shawaa Lixaa keessatti kan argamtuu fi aanaa ammayyaan kan waldaangeessan aanaa noonnoo keessatti sana dura haleellaa namoota sirna cidhaa irra turan raawwataniin namoonni 40 ta'an jumlaan ajjeefamaniiru. Haleellaa humnoonni kun aanota ollaa lamaan keessatti raawwatan haala wal fakkaataa yoo ta'u halkan manuma jireenyaa uummataatti itti seenuun ajjeechaa wal fakkaataa raawwachuu jiraattonni OMN dubbise himaniiru. Aanaa ammayyaa ganda Shonkee Abbukkootti caasaan mootummaa sadarkaa gandaa akka hin jirre kan himan maddeen
gara qaama olaanootti iyyannus qaamni nageenyaa uummaticha tiksuuf bobba'ee hin jiru jedhan. Inumaa humna hin qabnu ammatti dhaqqabuu hin dandeenye deebii jedhu nuuf deebisan jedha jiraataan OMN dubbise. Humnoonni kun irra deddeebiin halkan namoota irratti haleellaa raawwachaa turuu kan himan uummanni sodaa nageenyaaf jecha halkan rafuu dhiisee boqqolloof daggala keessa taa'ee bulaa jira jedhu. Gandoota gammoojjii akka Geediyoo, Hudaada 9, Hudaada 10, Kiiroo kanneen jedhaman kan godina Guraagee waldaangessan keessatti of ijaaruun achi ba'anii dhufuun uummata irratti haleellaa raawwatu jedhan. Naannoo kibbaa magaalaa Walqixxee jechuudha. Naannoo amma Guraagee jedhamte faana walitti hidhatee sulula gammoojjii cimaatu jira. Sana keessatti hidhannoo gurguddaa galchanii uummata naannoo sanaa guutumaan guututti kan kaasuu danda'u bifa qindaa'aa ta'een of ijaaranii tarkaanfii suukanneessaa halkan uummata irratti fudhachaa kan jiranuu fi sababa ijoolleen immoo dammaqinsa cimaa fi hojii guddaa hojjetu. Hojii qonnaatiin baay'ee ijoollee uummata keessatti jaallatamummaa umuriin isaanii illee baay'ee xixiqqoo naannoo 21 fi 17 kan hin caalleedha. Uummata irraa hidhannoon kanaan dura hiikameera kan jedhu jiraataa OMN dubbise kun yeroo ammaa kanatti uummanni waliif birmatee wal oolchuu hin danda'u jedha. Haa ta'u malee ammas uummanni akka haaraatti wal ijaaruun akkaataa of ittisuu danda'u irratti yoo hin qindoofne balaan dhufuu kan ammaa caaluu malaa jedhu. Gamtaa Afrikaa Itoophiyaatti waajjira Gamtaa Awurooppaa dhaabbata fayyaa addunyaa dabalatee namoonni beekamoon sigaa lafaa Itoophiyaatti mudatee lubbuu namoota 230 olii galaafateen gadduu ibsan. Komishinarri Komishinii Gamtaa Afrikaa kan ta'an Muusaa Fakii Mahammad kibba Itoophiyaa godina Goofaatti maatii fi firoota namoota rooba cimaa hordofee sigaa lafaa hamaa mudatee lubbuu dhabaniif jajjabinaa hawwina jechuun yeroo rakkinaa kanatti uummataa fi mootummaa Itoophiyaa cinaa akka dhaabbatan himan. Daayireektarri dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom balaa sigaa lafaa Itoophiyaatti lubbuu galaafateen gadduu himuun gareen dhaabbata fayyaa addunyaa Itoophiyaaf gargaarsa fayyaa tantamaa barbaachisu kennuuf bobba'uu ibsaniitii jiru. Pirezidaantiin Jibuutii Ismaa'eel Omar qilleensi sigaa lafaa hamaa kibba Itoophiyaatti mudatee lubbuu galaafate kanaan gadda itti dhagahame ibsataniitii jiru. Somaalilaandii fi imbaasiin Awustiraaliyaa Itoophiyaatti argamus akkuma kana balaa sigaa lafaa kibba Itoophiyaatti lubbuu namoota galaafate kanaan gadda itti dhagahame ibsataniitii jiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad balaa kanaan gadda itti dhagahame ibsuun hojjettoonni komishinii sodaa balaa deeggarsa taasisuu bobbaafamu ibsaniitii jiru. Qondaalli Koongirensii Federaalaa Oromoo Obbo Jawaar Mohammadis balaa kanaan gadda itti dhagahame ibsateetii jira. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad adda bilisummaa uummata Tigraay seera qabeessummaa isaa osoo hin argatin yaa'ii isaa akka hin adeemsifne akeekkachiisan. Ministeerri muummee Itoophiyaa marii paartiilee siyaasaa wajjin tibbana taasisaniin abuut yaa'ii isaa adeemsuun dura karaa seera qabeessa ta'een galmaa'uu qabaa jedhan. Ministeerri muummee kana erga dubbatanii booda ibsa kan baase adda bilisummaa uummata Tigraay dhuma torbee kana irratti yaa'icha akka jalqabu ibseetii ture. Ministeerri muummee waggaa 4 dura sababa filannoo dheerachuutiin walqabatee waraana keen kasaaraa guddaan dhaqqabu ibsuun gara sanatti akka hin deemne jechuun akeekkachiisaniiti jiru. Haa ta'u malee adda bilisummaa uummata Tigraay murtee siyaasaatiin seera qabeessummaa dura qabutti deebi'uu malee akka haaraatti galmaa'uu akka hin barbaanne dubbii himaan paartichaa obbo Amaanu'eel Asaffaa himaniiti jiru. Oduu keenya xumuraatiin mootummaan Eertiraa balallii daandii qilleensa Itoophiyaa gara magaalaa guddoo biyyattii Asmaraatti taasisuu dhuma baatii fulbaanaa booda akka dancitu taasisuu beeksiseetii jira. Ministeerri geejjibaa fi kominikeeshinii Eertiraa abbaan taayitaa siivilii aviyeeshinii har'a ibsa baaseen daandiin qilleensa Itoophiyaa gara Eertiraa balallii akka hin taasifne dhorkamuu ibseetii jira. Balalliin kunis fulbaana 30 bara 2024 booda akka dancitu ibseetii jira. Daandiin qilleensichaa akka dhorkamu kan murteeffame sababa itti yaadame imaltoota irratti dararaan qindaawaan taasifamuu fi jedheetii jira. Rakkoowwan kunneen akka furamaniif irra deddeebiin daandii qilleensa Itoophiyaa hubachiifamus bu'aa hin argamsiifne jedheetii jira. Erga imaltoota daandii qilleensa Itoophiyaaf dabarseenis imaltoonni fulbaana 30 booda daandii qilleensichaan balali'uuf karoorfatan filannoo biraa akka barbaadatan hubachiiseetii jira. Waliigaltee Piriitooriyaa booda hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu turee laaffachaa deemuu xiinxaltoonni ni himu. Akkasumas mootummaan Itoophiyaa buufata galaanaa argachuuf Somaalilaandii gaafachuun isaa mootummaa Eertiraa mufachiisee jira jedhu xiinxaltoonni. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork OMN irraa oduun galgala kanaaf isinii dhiyeessaa turre kana fakkaata. Kanatti aansuun qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork itti fufu qophiilee OMN amma gadhiisuu hordofu YouTube chaanaalii akkasumas ammoo Telegiraamaa